Warroonni sagaraa natti gogee hedduun rakkisaa jira. Bobbaa yoo deemu naaf hin bahu. Akkasumallee rifeensi kiyya baay'ee na jalaa caccabaa, hin dheeratu, hin guddatu, hin laafu warri jettan. Akkasumallee yeroo marsaa laguu turre jiru na dhukkuba garaan kiyya nama warri jettan kunooti deebiin isa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirra jirtu hordoftoota kee jaalatamoo fi kabajamoo akkam jirtan fayyaa keessanii. Alaamanni isa aanamni keessan fayyaadha isiniin jedha. Warroonni biyya alaa jirtanis, warroonni biyya keessa dachanaa jirtanis hundi keessan bakkuma jirtanitti baga nagaa naa eeddanii. Akkasumallee warroonni hanga ammaa chaanala kana faarawaa taatan Zamzamiin jedhamu sabiskiraayib gochuudhaan maatii kee akka taatan kabajaan isin gaafadha. Warroonni dura maatii kee taatanii haamilee natti horuudhaan jabaadhuudhaan jechuudhaan hanga ammaa na waliin turtanis baga nagaa naa eeddanii isiniin jedha. Itti aansee har'aan tana kunuu deebi'ee dhufee jira. Maaliin deebitee dhufte hojjettan? Faayidaa talbaan nuuf qabu keessaa muraasa qabadhee isin dhufee jira hordoftoota kiyya. Horoonni beektaa yaadadhaa, horoonni hin beekne immoo irraa fayyadamaa isiniin jedha. Akkana isiniin jedha. Asumaan illee immootu sammuuna kana viidiyoo addaan kukkutaa jira. Ni beekaa maaliif jennaan? Egaa biyya keessa jira waan ta'eef yeroo takka takka waan isin bohaarsu, akkasumallee waan barumsa qabu, akkasumas odeeffannoo biyyarraa waan garaagaraa isin qabadhee dhufa jechuudha wal keessa makaa. Kanaaf isin maal godhuu qabdanii? Laayikii, sheerii gochuudhaan akkasumas koomentii barreessuu dandeettanii qeeqallee qabattan barreessuu dandeettan isiniin jedha hordoftoota kiyya. Warroonni immootu yeroo darbe irratti odeeffannoo biyyaa nuun gahii, meeshaalee garaagaraa nuu bittee akka keettu barbaannaa, meeshaan qaalahaatiin jira. Warroonni naan jetta diqqoo isin oofsaa isiniin jedha haga haala mijeeffadhutti. Samboodha rakkoo takkaayyuu hin qabu isiniin jedha hordoftoota kiyya. Egaa walumaa nadha gara barnoota keenyatti yoo deebine, maalinni talbaan faayidaa guddaa inni qabu keessaa gogiinsa garaa keenyaa nurraa hittisa, nurraa orgaa yookaan guutumatti nurraa balleessa. Gogiinsi garaa maalinni yoo jettan, egaa ni beettan jedhee yaada horii hin beekne yoo jiraattan yeroo mana fincaanii yookaan sagaraa deettan, sagaraan keessan isinitti gogu akkasumas isinii bahuu diduu waan akkasiisan jechuudha. Hedduutu akka furmaata talbaan kuni. Akkamitti fayyadamna sila talbaa kana yoo jettan, talbaa maal gootan? Akkasuma dheedhii isaatiin itti fayyadamuu qabdanii talbaa kana ni akooftanii, akooftaniillee gubdanii faayidaa irraa balleessuu hin qabdanii saniin booda tumtanii bifa akkuma argitan kanatti bifa ittootiin akkasuma bifa juusiitiin illee ta'uu danda'a. Akkasuma juusii kanallee akkamitti fayyadamne yoo jettan, juusii kana maal gootanii talbaa bulleessitan san waan qadaada qabutti naqatuu qabdan garuu bulleessitanii jechuudha. Yoo akooftaniillee likkittoo inni qaxaxxisuu jammare irraa fuudhuu qabdanii san booda aannan burcuqqoo tokko qopheeffachuudhaan talbaa tumtan san fal'aana lama harcee isaa jechuudha. Fal'aana lamatti gootanii akkasumallee aannan burcuqqoo tokko isiniin jedhara saniin booda bishaatti dabaltanii waliin dhooftanii sirrishaftan jechuudha. Tariitii maashinii yoo qabaattan walitti naqanii bifa saniin sirriitti waliin dhawuu dandeettan yookaan rukutuu dandeettan bifa maashinii yoo qabaattan, maashiniin dirqama miti garuu shaftanii akkasitti hoo fayyadamtan gogiinsi garaa keessaniitti yookaan immoo sagaraan isinii bahuu didu sun guutumatti isinirraa bada jechuudha hordoftoota kiyya. Namoonni baay'een karaa keessaatiin nagaafachuu turanii. Kanaaf talbaa, faayidaa talbaa hedduu jedheetiin jira viidiyoo armaan duraati irratti. Garuu kuni bakka tokkotti faayidaa baay'ee isa isiniif qooduu barbaadeeti jechuudha. Kanaaf akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Warroonni gogiinsa garaa qabdan akkasuma nama baay'ee ni mudata. Nama kamuu yeroo takka takka talbaan kun qooda guddaa qaba jechuudha. Isa balleessuu keessatti marri. Egaa isa tokkofaa hangana hoon jenne kara lammaffaatti isin dabarsa jechuudha. Inni faayidaan talbaan nuu kennu keessaa hedduu keessaa inni lammaffaa rifeensa keessatti, rifeensa guddisuu keessatti ta'ee akkasumas halluu isaa bareechuu keessatti akkasumas caccabiinsa isaa san ittisuu keessatti talbaan gahee guddaa qaba jechuudha. Waan kamuu caalaa talbaan hedduu hedduu fayyada. Maali jennaan? Tokkoffaa keemikaala garaagaraa of keessaa hin qabu, waan uumamaan jiruudha. Kanaaf itti fayyadamuu qabna jechuudha. Rifeensi kee ni dheeressa, ni bareecha, caccabuu isaallee ni orgaa, jajjabina isaaniis ni laaffisa jechuudha. Akkamitti fayyadamna yoo jettan, wanni isin gootan takkaayyuu hin jiru. Talbaaf bishaan qofa waliin bilcheessanii sirriitti osoo inni faayidaa irra hin dabarin, yoo inni ol fudhate fuutanii keessaa cuunfuudhaan bifa carqitiin osoo cuunfitanii, dhimbiibaa carqitiin osoo cuunfitanii bareedaadha. San booda jeelii isaa kana rifeensa keessan dhiqanii rifeensa qulqulluutti dibatuudhaan sa'a tokko hanga lamaa tursiistanii ofirraa dhiquudha jechuudha. Wanti guddaan isin beekuu qabdan yoo dhiqattan san akkuma dhiqattaniin jiidhinsuma sanii waan manaa qabdan, dibata manaa qabdan fayyadamuu qabdan jechuudha. Yookaan hedduutu akka goggogaa kaduraa caalaa goggoga jechuudha. Maal godhuu qabdanii? Akkuma dhiqattanii waan tokko haxaatuu qabdan rifeensa keessan, san booda shimatuu qabdanii jechuudha hordoftoota kiyya. Kanaaf talbaa rifeensa dheeressuu keessatti gahee guddaa qaba. Akkasumas hedduutu akka laaffisa. Akkasumas yeroo fillan kan addaan namaan baanisan sun furmaata guddaadha jechuudha. Garuu wanti isin beekuu qabdan, wanti isinitti himuu barbaadu, waan kamuu yeroo fayyadamtan waan akkana kana obsaa yoo ta'e malee guyyaa takka lamaan faayidaa homaatu irraan argannu.
maaliif jennaan namni kamuu hojii tokko gaafa jalqabe haadha hojii jalqabe taanaan boruu kan iftaan itti waliin argatu hin jiru jechuudha. Obsaan gaafa hojjeta firii hojii isaan san argata. Kanaaf waan akkana kana waan akka fuulatti dibatanis ta'ee kan rifeensa obsaan fayyadama yeroo kamuu jechuudha. Yeroo kamuu yoo fayyadamtan jijjiirama bareedaa irraa argataa deemtanii. Kanaaf talbaan rifeensa guddisuu keessatti laaffisuu keessatti gahee guddaadha qabaa jechuudha. Kanaaf hundi keessanuu irraa fayyadama. Warri hin beekne immoo yaadadhaa isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Egaa faayidaan talbaa hedduu baay'eedha. Karaa nuti hin beekne hedduu hedduudha jechuudha. Kan nuti beeknu diqqo diqqooma maleedha. Akkasumallee talbaa maaliif nu fayyada? Rifeensa keenyaaf nu fayyada. Marimaan keenya akka nu jalaa hin goone yookaan sagaraan akka namatti hin goone hedduu namarraa ittisa siiniin jedhee jira. Itti aastanii dibata isallee bitanii fayyadamuu dandeessan rifeensa keessaniif jechuudha. Gabaa irratti ni jira. Dibanni talbaa akka kamiituu ni jira. Akka talballee ni jira jechuudha. Hedduu bareedaadha. Kanaafuu itti fayyadama warroonni rifeensi keessan caccabuudhaan filamuu didee isin rakkise. Talbaa kana fayyadamaa isiniin jedha. Jeeliin talbaa sun yeroo tokko qopheeffattan haga torbaan tokko ni ta'a bakka qorraa tariiti firiijii keessa yoo firiijiin qabaatan dirqamamti bakka qorraa yoo keessan jechuudha. Kanaaf jeelii san fuula keessaniif illee fayyadamuu dandeessanii inni sadaffaan fuula keenya akka ajaa'ibaatti akka bareedatti nu tursiisa talbaan jechuudha. Jeeliin talbaa akkam goone isallee yeroo rifeensaa affeellee rifeensa keenyaaf qopheeffannu san waan qadaada qabutti irraa qicannee jeelii isaa qofoon itti dabaltan takka hin jiru. San booda guyyaa guyyaadhaan yeroo mana sirreessitan yeroo meeshaa dhiqxan ofitti fuula keessanii dibattanii yeroo hojii keessan geessitan ofirraa dhiqxan jechuudha. Fuula keenyallee akkuma dhiqannee waan hojii haxaatu qabna. Waan akkanaa kanneen maaskii fi mana keessatti dalagamu kan inni yoo fayyadamne akkuma isaa ofirraa dhiqnee waan hojii haxaatu qabna jechuudha. Gogiinsi fuulaa akka nu muudanneef. Kanaaf talbaan qulqullina fuula keenyaa keessatti illee gahee guddaadha qaba. Shuntuuruu gogaa nurraa hir'isa. Dullummaa yeroo malee nurraa hir'isa. Dullummaan hin dhuftu jechuu miti. Yoo isa fayyadamtan hin dulloomtan jechuu miti. Garuu fuulli nama tokko tokkoo yoo ilaaltan osoo daa'ima ta'anii fuulli isaanii kan walitti buutamu tokko jira. Waan akkasiisan nurraa hir'isa talbaan jeeliin talbaa kun jechuudha. Shuntuuruu gogaa nurraa ni hir'isa jechuudha. Fuulli keenya akka bareedetti nu tura. Kanaaf jeelii talbaa kana fuula keessaniif illee fayyadama. Garuu yeroo takka lama fayyadamtanii hin dhiisina. Yeroo kamuu fayyadama waan nama miidhuu miti. Waan yeroo takka yoo bittan yeroo baay'eef isin tajaajila. Fuula keenya hedduu takka nu bareechaa isin jedha. Itti aansee mootu shifiniinaa balleessuu keessatti gahee guddaa qaba jechuudha. Jeeliin talbaa kun. Isin mootu viidiyoo kana ilaaluudhaan kana caalu immoo hubatuudhaaf dubbistanii irra gahuu dandeettan obboleeyyan kiyya. Warroonni shifiniinaan isin rakkise yookaan finniisni yookaan buguriin isin rakkise fuula keessan isin jalaa balleesse jeeliin talbaa kun. Hedduu takka bareedaadha jechuudha. Kun waan saayinsii mirkanaa'eedha. Kanaaf irraa fayyadamaa isiniin jedha. Warri shifiniinaan isin rakkise jeelii talbaa fayyadamaa. Yeroo kamuu fayyadamaa. Torbaan lama osoo addaan guutin osoo fayyadamtanii jeelii kana akkuma argitan kana suuraa irratti. Isuma kana fuula keessan saamunaa dhiqxanii dibattanii daqiiqaa 30 takka ofirra tursiisuun ofirraa dhiqxan jechuudha. Sani yoo illee ofirra tursiisan faayidaa malee miidhaa takka hin qabu. Mee osoo addaan kutin warri shifiniinaan isin rakkise fayyadamaatiin bu'aa isaa isin nuuni argitan jechuudha. Warroonni fayyadamtanii immoo yaada keessan gara koomentii xinnaa kaayaa. Inni harfafaa faayidaan talbaan nu qabu keessa hawwaliin keenya yeroo dahanii harma akka mirgisiisuuf hedduu takka fayyada talbaan. Kanallee argatuu dandeettan dubbistanii maal jennaan yeroo daanii harmi daa'ima akka dafee itti bahu ni fayyadaman jechuudha. Hedduu takka harma mirgisiisuu keessatti gahee guddaa qaba. Kana hoo isiniin jedhu mootu dubartiin takka osoo hin dahin yeroo ulfaa talbaa kana akka fayyadamtu hin gorfamu jechuudha. Yeroo deette malee osoo hin dahin akkasiin fayyadamtu hin gorfamu. Egaa itti aansee mootu shamarran yeroo baay'ee yeroo laguurra jirru nama baay'ee ni dhukkuba. Garuu nama baay'ee hunda jechuu miti. Nama tokko tokko garaan ni mura jechuudha. Inni suniifillee furmaata guddaadha. Akka irraa fayyadamtan abdiin qaba hordoftoota kiyya. Bifuma reefii saniin fayyadama. Keessattuu shamarran baay'een garaan nama muraa yeroo marsaa laguu hedduutu akkana dhukkuba. Namoonni baay'een dawaa garaagaraa fudhatuyyuu deemanii. Garuu talbaan kun furmaata guddaadha. Kanaaf talbaa kana fayyadamaa isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyya viidiyoo kanarraaf qabaddee dhufe kan hangammaa kana fakkaata. Akka irraa fayyadamtan abdiin qabaa. Viidiyoo kanammoo laayikii sheerii gochuu hin dagatina. Akkasumallee koomentillee barreessaa isiniin jedha. Qiqalleeyoo qabaattan barreessaa. Egaa viidiyoo biraatiin olitti deemna. Hanga viidiyoo biraatiin olitti deemnu timarti keessanuu fayyaana ta'a. Hedduu takka isin jaaladha. Isin kabaja. Bakkuma jirtanitti fayyaana ta'a. Baay baay.